Hedduu gaariin jaa akkam jirtan nagaa fayyaadha isin hundinuu. Waan amma deemaa jirru takka takka gaafsiit bachuu barbaada. Waan uummata Oromoodhaa ni gargaarti jee yaadu. Walii sheer godhaa walii dabarsaa nama online jiru biraan gaadha akka dhufanii dhageeffatanii. Oromoon waan takka dagabne yeroo hedduu baroota sadeen dabre kana 2018 bara Abiy Ahmed dhiiga qayrootiin aangoo qabaterraa eegalee haga ammatti haga guyyaa irratti dhaabni OPDOdha khani amaanaa dhiiga qayrootiin itti kenname naftanyaa yookaanis dhala amaaraa tan Oromoodhaaf jibbaa qabdu firoonfatanii fitti aansanii qawwee hidhachiisanii onnachiisanii ummata Oromootti duulchisaadhaa turan. Qe'ee Oromoodhaa keessaa dhiiga Oromoodhaa gannaqaa turan. Oromoo hiisisaa cafaqaa turan fakkeenyaaf akka seetaanaw dirree dhawaadhaa gaallaa gadaa'e. Waan kana hundaa'uu OPDO makalee ama 27 TPLF ergamtee olaantummaa Tigraay eeguudhaaf Oromoo saamtee Tigraay gabbaraa turteetu eega aangoo qabattees baroota sadeen dabre kana naftanyaa Oromiyaa keessaa jaartee naftanyaa naannoo Amaaraa jaartee milishaa naannoo Amaaraa irraa karaa naannoo Oromiyaadhaa bobbaaftee Oromoodhaan dhawaadhaa turte wal yaadachiisumaaf keessa deebee si'achuudhaaf gaafa milishaa naannoo Amaaraa Oromoodhaan dha'uu barbaadan fakkeenya isii kennuudhaaf barattoota Dambidoollo irraa lammiin Amaaraa butamtee OLFitti buteechuudhaan milishaa naannoo Amaaraa fidanii Wallaggatti naqanii uummata Oromoodhaatiin fixaa turan achirraa raabsanii Harargee keessa Arsii keessa bakka hundatti hidhachiisanii Oromoodhaan dhawaadhaa turan. Arraa warri kun warreen bara sadeen dabree naftanyaa firoonfatee hidhachiisee Oromoodhaan ajjeesaadhaa ture Oromoodhaan xiqqeessaa Oromoon salphisaa ture ammaan tana akka waan naftanyarraa fuula dhabaa jiraniiti. Barreeffama taa'ee danda'a dubbiseen jira warreen aangoonni OPDOdhaa barreessan garii dubbiseen jira afaan Amaaraatiin. Jarri Amaaraa itti dhaatee irree baasee humna baaseeti ija diimtuu garsaa jira. Haala ammaan tana arkaa jirru ifaa ifatti biltsiginnaa naannoo Amaaraatu OPDO hogganaadhaa jira. OPDOdhaan deemaa jira kun ifaa ifatti Oromoon beekuudha qabdi. Abiy jara Amaaraa kana ifitti qabee Oromoo cabsee Oromoo mataa qaqqabuudhaaf jecha jara Amaaraa hidhachiisee aangoodhaas kennee fi hanga lolammaan tana Tigraay wajjin ta'e kana OPDO'n Shimalis Abdiisaa irraa eegalee warri silaa Oromoo bulchina jee maqaadhaaf akka meeshatti cehaan waan takkallee namni isaanii mareetu hin jiru waan isaan godhuu qaban amriin naannoo Amaaraa irraa itti gakkennamaadhaa turte kun ifaa ifatti uummanni Oromoodhaa akka gaariitti beekuudha qaba. Amma garuu jarri Amaaraa irrees baasee humnaas baasee hunoo Tigraayis kamoote nuhi milishaa keenya fannoo teenyaatu moohatee kana hundaa'u godhee injifannoo kana nu argamsiisee OPDO yookaanis warreen Oromoo bakka bu'uura jiru faayidaa takkallee hin qabanii Abiy Ahmed kanaa aangurraa kaafnee Oromiyaadhaas nutu bulchuu qabaa nuhi warri Itoophiyaadhaa nuhi abbaan Itoophiyaa nuhi warri lolaas beeku huno isin garsiifne TPLF injifannee jirra jariitimma kanaan gad dhufanii jara OPDOdhaa ija diimtuu garsan. Jarri OPDOdhaa magguu ija diimtuu arge akka aadaa isaanii yeroo hundaa'u namatti maxxananii jiraachuu malee if dandanii jiraachuu hin dandan. Akkuma bara 27 TPLFtti hirkatanii olaantummaa uummata Tigraay eegsisuudhaaf Oromoo cabsanii ajjeesaadhaa saamaadhaa turan baroota sadeen dabre kana naftanyatti hirkatanii naftanyaan suni itti garagalte. Amma gaafiin naftanyaadhaa yeroo Tigraay dhawan akkaataan itti OPDO'n beektuu fi wanni naftanyaan loltuuf walatta. Naftanyaan yookaan warreen Amaaraa lafa isaanii tan Tigraayitu nurraa saame jan deeffachuudhaaf lolaadhaa jiran fannoodhaa fi milishaa naannoo Amaaraa akkasuma mootummaan naannoo Amaaraa. Jarri OPDOdhaa hagadii kana jiru kaawwata akka illee hin beekne wallaalaan akka meeshatti kaayan kuni gaafa milishaa naannoo Oromiyaadhaa ol ergaa janiin ol erguu gaafa kana godhaa janiin godhuu malee lolli kun maaliif deemaa
kaayyoon isaa maali booddeen isaa maali waa takka illee waan beekan hin qaban amma baaragan eega mootummaan naannoo Amaaraa ija diimtuu garsiifte eega warri Abiyyi dhiyaatu Abiyyi duraan amanee fidheesse lakkii nuti uummanni Amaaraa milishaan keenya mootummaan naannoo keenya dargaggeessi keenya fannoo wanni dhumteef risti nurraa saamamte lafa nurraa saamamte deeffachuudhaaf waan kan ta'eef lafa gammaan tanaa Tigraay irraa qabanne alaabaa teenya alaabaa Minilik gubbaa dhaabbannee mootummaa naannoo Amaaraa jalatti hoogganamuudha qabdi sanii alammaas gugaddeeban Finfinneedhaas kileem godhu deeman Finfinneen naannoo Amaaraa jala galuu kana moonni OPDO'n maaltu barbaadde silaamma akka isaaniiti akka OPDO'ti wanni isaan yaadan eega warri Amaaraa yookaan nafxanyaan ija nu baaftee addeebineeti nafxanyaan nu miite jennee akka nama dhugaa Oromoodhaa dalagaadhaa ture akka nama Oromoodhaaf hojjechaa ture akka nama Oromoodhaaf qabsaa'aa ture fakkeessinee deeggarsa ummata Oromoodhaa argannaa waan jummaan tana daati daggool ummanni keenya asitti wanni hubachuu qabu wanni akka gaaritti jala muree ummanni keenya hubachuu qabu baroota 27 dabre kan TPLFitu nu bite jennu ka ummata keenya fixaa ture OPDO TPLF osoon ta'in OPDO TPLF qe'ee teenya keessan beektu gaarran keenyan beektu ganda keenyan beektu nama keenyan beektu aadaa teenyan beektu ka harka qabee ulee qabee dura deemee nutti fidee nuun hiisisaadhaa nuun ajjeesisaadhaa afaan keenya dubbatee waan Oromoon jettu afaan Tigreetti jaraa fiixee nu fixaadhaa ture ummanni Oromoodhaa wanni dagachuun qabne keenyaatu ama 27 diinaaf ergamee nu ajjeesaa ture malee jara TPLF qofa kompileen godhuun qabnu kana maaliifin jedha yooni jara TPLFitu nu fixaa ture kan jedhu taate jara TPLF ama sadeen isaan deeman kana keessatti ilmaan Oromoodhaa ka amata 27 bara TPLF qabdu hin dhuminiitu maqaa OPDO'dhaatiin gadaa Abiy Ahmad jalatti daa'imni garaa keessatti ajjeefamaadhaa jira haadhaa fi abbaan wal gubbatti ilma kee gaara jiraadhaan ajjeefaman sheeyni masgiida keessaa gayyaamamee jaartiidhaa fi ilmoo daa'imaa wajjiin ajjeefame ilma keetii biyya alaatii qabsoo Oromoodhaa godha jedhameeti kan waa takka illee namni badiin qabne gayyaamamee ajjeefame gadaa Abiy Ahmad keessatti Oromoon mana hidhaatii guuramtee jirti akkana hugguu laalle kaleessa eenyuutu Oromoo irraa miila muree harka muree eenyuutu Oromoo kholaasee eenyuutu Oromoo ajjeesaa ture gabaabatti nuuf ibsaa jechuudha kan kalee nuuf fixaa tures TPLF olaantummaadhaan jira kan akka ergannoodhaa akka meeshaadhaa itti fayyadu malee meeshaa TPLF Oromiyaa keessatti tolfatte kan maqaan OPDO'dhaatu ummata keenya amata 27 ajjeesaa ture san keessa Abiy Ahmadii fi warri amma aangorra jiru warri silaamma Oromee bulchina warri jijjiirama jiru kun cuftinuu amata 27 kana hundi achi turan ajjeechaa Oromoodhaa tan amata 27 Oromiyaa keessatti taate hunda qoodarraa qabanii jechuudha harki duraa isaan kadiinatti fidee ajjeesise harka mursiise yookaan mure kasaame yookaan saamsise jaruma OPDO kan fakkeenya gabaa seen hayyee yoo bari 27 barreen bulcha TPLF bara yakki hojjetamee jenne OPDO'n warra yakkasan hojjechiis ta'uu eegan hundi beeyne OPDO keessaa eenyuutu mana murtii dhiyaatee lakkii ati diinaa wajjiin dhaabbattee ama 27 Oromoo irraa harka murte miila murte kana goote hajamee dhiyaatee jira hin jiru OPDO makalee ganda keessa deemtee hayyoota keenya barbaaddee ajjeesaa turte OPDO makalee maaliif alaabaa Oromootiin gabbaateettee dubartii teenya ajjeesaa turte OPDO makalee qotee bulaa keenya irraa harka muraa qeensarraa buqqaasaa turteetu arra warra jijjiiramaa tahee ammaas nama ergamaniif kabiraa baafatanii amata 3 dabre kana ilmaan Oromoodhaa ooyiruu keessatti mana keessatti masgiida keessatti charchii keessatti bakka dalagatti warri ajjeesaa ture ammaas ajjeesaadhaa jiru OPDO'dha
برتي بلف جرجبنا هن أركني برا أبي أحمد أركان أجر راجتشو أمني خينا ديني خي أين يجتة الدبرون إفيفو كأبسو قدور وني أدهوتشو قبل والروما بردي دمي في تربة دينا في إرجمين في الأتوريتو الراس أبوتي جيرما كأبساوتا والرس بافيات تهي أسبه بكبوتا خينيا أرمودا إفقودي أكوان أرمودا كأبساوتي مقا جيرته مقا هاران نتسبه وني ديبني دغبون قبني وني نمزاتنا لايف سيدف مال بيتني شورركا او فيديو خيسير جرخن او فيديو جان او دي بي نبقتن بي بي فينجان بلاك على او فيديو مقا جيرا اولنيس على موسمي داخل وامت دي دم تربه جيرو تشير أبي أحمد خامت دي دمي في تربة أمري ساخد أفر الرأي إيجالي جرت تجراي كان أفكو بيهات أواتوريتو الراس أباجي جربا فينجا إسان هنتي جلا قبان أو فيديو دا تقولين الرأبي أحمد مختار كدير خغافة أجيتشا إرريتشا نم إبا تربة أول أرمو وريقمته أسبه أغازي غرطون فتح الرانتنا أبا أنغودات إمباسي إتوبيات تياو تباليس إسان هندنو أتجرن جرخوني واي يكمتوتا تانيف والانفقيسن والإيقتن ماليف هاركي ساني هندنو إيقا الردوبة دبيت الديبو راف والنين زاغل رفيف الرجرخوني والرئيسان إرجموا في قب فتنجرنا في تنيادا خوني أكيسا يادن تانيف أوبيديون وان تفتمتو وان تيبلف في أمد ديدمي ترب إرجما ترته نوتيس إرجتشورك أمنا جرخنا وجينا كم تيني وان بيها سوينا جرى تجراي خنو تموني خنو إرجتشار آتور جرى أنغو تجراي أبايس أيه فاد أفكوب إيهات أواد آتور ورا قفتاق يجي ورا تجراي في صلاة هذا تقولنا نتيو مالي في صلاة شفني أكمل تجرخنا وجين والكتا أب النجديتي جرنا في الدنيا ده إجت تباسي شو جرا أو بيروهن إجت تباسا قناتو ما تنجرجريسي أسباني لكي رستين تاني إثيوبيا وري رستم ما عندهم نتي أورومونا كنا نتي أكسي خرسبا أسديبي وخجيلني خرسبا أديبني لك يا بويدا تايد دافع لدانو هنو نفتنيا دور الأبة هجرا لك إذا جرخون أوروما إفكيسانو مقابني أورومو داف نمياتني لك إذا نو كايون أبي أحمد واكسي متجرا نفتنيا خرات كسكو دي أكا أورومون جت أورومو غرابة لت أورومو osoo godaannisni qoorin dhiifama namaa godhuudhaaf fiidu kana garaa keenya waan barine jecha arra karaa kanaan as deebi'anii Oromoo dirmachuu yaammachuu barbaadanii jechuudha. Oromoo dirmachuu yaammachuu barbaadan. Ilmaan Oromoodha. Jarri kun OPDOdha. Kalees OPDO, dheengaddaas OPDO turan, arraas OPDO, borus OPDOdha. ورا ربيان دي مجوخني يكا أوروميا خيست مقاتي بلفين دلقمي هندافو اتقافة تمون إسان يكا قويا الرانتنا أوروميا خيست درقاقيسي أورومودا خانق أبسو قدابي أورومو تهوك أفان منهد آخي ست قورمي منهد آقوتمي منين برنوتا منهد آتم كن يكي خن هندنو يكا أو بليون خليل راس دلقات ورتي الراس دلقات جرتو أم هنو أماس توفتي قد عجرت أوبيديون هنت آهرمت أوبيديون هنت آهرمت أوبيديون أبدي سبا هنتات هركي هنبري دولوراتو سسوه هركي هنبري ورّا هنبري خناتو ولرق أبيه الدماتي جالي أبلو أبيتشو أكسي جالي ماري ورجوخون ورهاتو خلي أورومو هاتي ألغا قبسادات ترت هاتو خلي دين دور ديمتي نمخينيا أجيسات ترت هاتو دين دور ديمتي قبيني خينيا سامسفتي
alagaa gabbiftee nu huqqisa turteetu arraan tanaas as bahee qabsaa'ootu nutti fakkaachaadhaa jira. Namni keenya yeroo arra dhaabbannu waan kalee jarri kun nu godhe irraanfachuu hin qabnu. Maaliif arraas sanuma nu godhaati maqaa biraatiin maqaan OPDOdhaa kun ama 27 waan xuraa'eef ilaaltu. Let me give you this. Abiy Ahmed akka aangoo qabeetti wanni dafee firraa mulquu barbaade wanni dafee jiru barbaade maqaa kana maqaa OPDO jukan maqaan OPDO jukune Oromoo biratti najifamee jira. Maqaa kana firraa jijjiirru malee Oromoon nu amantuu nu sin jaalattu nu sin deeggartu maqaan kun xurii guddoo qaba. Shaf jennee maqaa kana kan firraa jijjiirra ODP dhatan ODP illee maqaa OPDO irraa hedduun fagaatu wal fakkaatan. Kanaas dhiiseeti biltsiginnaa isaan kana hunda wanni godhu jedhaniif maqaa OPD ummaadhaa kan ama 27 Oromoo irratti yakka dalagadiinsan firraa jijjiiruudhaaf akka nama haaraa maqaatu jijjiirame malee the same people jaruma santu maqaa biltsiginnaatiin arraas waan kalee Oromoo irratti dalagaadhaa ture caalaa Oromoo irratti dalagaadhaa jira jechuudha. Obboleeyyi kiyya dhaggeeffadha. TPLF fi OPDO nafxanyaan jarri sadeenuu Oromoodhaaf diina. Jarri sadeenuu maqaa Oromoodhaa dhaga'uun barbaadan. Nafxanyaanis jarri TPLFis OPDO'n irra hamtuu isaaniiti. Diinni gowwaa keetiin si cabsa. Gowwajjees keetiin si cabsa. Jarri gowwaa Oromoodhaa fileetti nu keessaa warra garaadhaa yaadu warra sammuun hin yaadne recruit godhanii nu keessaa fuudhanii nuun galaafachaa nuun fixaadhaa turan. Arraas wanni godhamaadhaa jirtu. Allola kibbatti deemu lolammaan tana deemaadhaa jiru. Kara kaabatti deemaadhaa jiru. TPLF Oromoo fixaa turte? Yes. Kalee gaafa nuti qabbana keessa halkan sadi bulu wintara keessa lammiin Tigraayitti as baatee lakkii uummanni kun dhugaadha qabeetti nuun jette hin jirtu. We know all this. Ramata nu qabaatanii nuuf hin qaban. Nu koflaa turan. Ta'anii nu eegaa turan. Kanan irraanfannu ni beeyna. Garuu waan takka wanni jala murree beekuu qabnu lollimma kaabatti deemu kuni TPLF nafxanyaa iddutti deemutti jira. Warreen Oromiyaa keessaa guuranii karaa kaabaa oloofanii dhumaadhaa jiru kun hundinuu warra duraan Oromoodhaan fixuudhaaf Abiy Ahmed leenjifate yookaanis warra san dura Oromoo fixaadhaa ture bara TPLF. Diina Oromoodhaati hachi wareegamu yoo dhala Oromoo tees dhiiga Oromoodhaa qabaatees warri kaaba dhaqee lafa Tigraay gubbatti wareegamaadhaa jiru dachii Oromoodhaatu diinarraa qulqullaawaadhaa jira. Dachii Oromootu gantootarraa qulqullaawaadhaa jira. Dachii Oromootu xaaharamaadhaa jira. Akkasitti ilaala. Warreen ilmi Oromoodhaa kadhaqee lafa Tigraay gubbatti wareegamu inni kun duraan leenjifamee Oromiyaa keessatti maal godhaa ture? Oromoodhaaf dalagaa ture? Qabsaa Oromoo ture? Qeeroo Oromooti jeesaa ture. Haadha Oromooti boochisaadhaa ture. Manguddoo Oromoo salphisaa ture. Sheekota keenya xiqqeessaadhaa ture. Gantoota kana Rabbiin lola kaabaa baasee gantootaa fi warra nu nyaachuu barbaaduutu wal afaan deebi'ee akaawamaadhaa jira. Antani nin deeggara? Yes nin deeggara. Akka waan diinni Oromoodhaa kara hundarraahu gara naa dhumuus waraanni Abiy akaawamuus waraanni Abiy leenjisu kuni Oromiyaa keessa maal godhaa ture? Nuuf dalagaadhaa ture? Dheengadda deeggarsa raayyaattis biyyaaniin bahaa jaatii bahaadhaa jeetti uummata Oromoodhaa dirqiidhaan uleedhaan cafaqanii so'achisanii sangaa baasaa horii baasaa jennee irraa guuraa turan humnaan. OPDO'n dheengadda nama keenya kana gootituuni gaafa Mallas Zeenaawiidhaa du'e baadiyyaa hunda keessatti qotee bulaa keenya Mallas dhageen beeyne dirqiidhaan taaziyaa teessanii faxara mana taaziyaa geessaa sharaa dhaabaa hiraata geessaa jedhanii Abiy Ahmed faa Alamuu Simee faadhaatu dirqama san ummata keenya kennee awwaalcha. Mallas Zeenaawiidhaa ummata Oromoodhaa dirqiidhaan taaziyaa teessisan. Jaruma santu ammaas dhala. Jaruma kalee Oromoo Mallas Zeenaawiidhaatiif dirqiidhaan taaziyaa teessiseetu arraan tanaas
raayyaa ittisa biyyaa cinaanaan dhaabbadha ja'aatii ka'aadhaa horii keessan baasaa jedhanii yoo horiin baafne akkana si goon si hiina ilmu sirraa jeefne yookaan qawweedhaan mataa si faca'anii qotee bulaa keenya sodaachisanii arraasan godhaa jiran. Diinummaan OPDOdhaa waanuma kalee godhaa turte arraas irra deebitee Oromoo irratti dalagaadhaa jirti. Waanuma kalee godhaa turte arraas irra deebitee Oromoo irratti dalagaa jirti. Namni keenya waan kana bal'isee ilaalee hubachuudha qaba. OPDOdhaaf naasuu takka illee qabaachuu hin qabnu. Diinummaa isaanii takalee ta'arraa tan fuuldura yaadillee beekuudha qaba. OPDO'n ulaaguma fedheenuu fira Oromoodhaa tahuu hin dandeessu. Fira Oromoodhaa tahuu hin dandeessu. We gave them a good chance. Dhengadda 2018 gaafa gooftaan keenya ummataa nuti amata 27 kana bar meeshaadha turre isaantu gaafa rabbe amata 27 nuti meeshaadha turre hidhuu malee hiikuu hin dandeenyu maqaadhaaf mootummaa naannoo Oromiyaa jenna malee kan bulchaa ture khabiraatii jedhiti dhiifama nuu godhaa nuti yakkamtoonni nuyi ashabbaariin nuyi nuutu ummata miidhaa ture garuu kana booda gooftaan keenya ummata jee as bahee نزازي خنته نومت إسامتو فينجي هاي إيجا بردي دمي تربى يكمتو تثور قاعد فيبان أرى يكسر راق الكلاوني جربون كلاوني وخا سيراف ياتني وخا أدبمني ورا خليه ميل الرامران إيرا خليه خلاصا دوبرتي تينيتان أما دي دمي تربى وجودي أرانتنا إتلال تفتجيفتو خرهون داو مدى خليه تنقورن ورّي مديسة OPDO أرى أما درو غافا أماري به أبي أحمد آيسيس أبي أحمد أونك أبي أحمد ماريجو أرى وجين أبن مي أرومان تنبوتي مكم أرومان خنانو مي غافا جرخون دين خيني أبتا دين خيني دين سينارات جرنا فتنياخوني دين أرارن كمني gaafa isaan nam tokko Oromoo ta'uudhaaf maqaa Oromootiitti duulan teenyee laalu jennee kaanee deeggarree cinaa dhaabbannee lakkee akkasii miti Oromoodhaa jennee irraa falmaa turre. OPDO'n kana mi'eeffatte. Arra gaafa diinnee jetti baasu jala naftanyaadhaa addeebi'anii yogguu nuti lakkii nuti warra federaalistiidhaati. Lakkii nuti walqixxummaa sabootatti amannaa. Lakkii nuti akkasii miti guujan no isin OPDO'n. isin gantuudha. Isin warra lammii keessaa baatan haadha abbaa keessan ganee garaa jala gore. Isin OPDO'n warra aalii teessan ganee garaa filate. Isin deebitanii Oromoo biratti qabsoo Oromoodhaa keessatti hawaasa Oromoo biratti amantummaa qabaachuudhaaf hin teessan. Dhugaan jirtu kan. Uummanni Oromoodhaa kana gochuu qaba. Wanni OPDO'n amma asbaatee heddummaatuuf maali? Uummata Oromoodhaa kanaatu uummata garaa bal'atu. Dheengaddaa'uu warra ama 27 cafaqaadhaa turree harkarraa murree gudeennee saamnee maal goonee 2018 uummanni Oromoodhaa dhiifama nuu godhee jira. Uummanni Oromoodhaa akkasii beenu deeggaree fuulduraas yakka feenillee irratti goonu yakka feenillee irratti raawwannu uummanni Oromoodhaa ammaas dhiifama nuuf godhee yaaduu qaban. ولبنا خان أما درامان أمان تنا دلقود أف ديمان دين خنتي درامان إنسان دلقود أف أسبان ونين درو بديف كان أرى بريفما OPDO بريستورا ونين ود خان تخرابراتين هجوا عدا أرموداتين واجرا دم سوياني تغرايتي أركنيجان إسا مالي جمبيتين يقول وادا OPDO'n اللي فيتو تيب اللي في وجه إنجرا يوخانيس تيب اللي فيتو جو عدا أورمود أو فتي أورمود سبود عادي ما وان جسراجي شو بربادا قرو وني قدان ساندقتن تينقدا قافا بايس آيفا جو عدا أورمود آخاتني OPDO قباد أبتني ميلان خب إلى متى قباد أبتني أمة أورمود آتين سبادات ورن هيران فتني قافسيس خنوغا باساتور او بيني الراس كتشدك ايه مقالي خيسا انجي فنو قل ميسري ينوغا باسو إسان بيقول هجو هذا أرمودا
laal wanni guddaan isaan garsiisuu barbaadu baksan huccuu aadaa Oromoodhaatu oofisa isaanii keessaa arkame kanaafuu OLFs jara kanaa wajjin jedhu bara isin jarri kun hudduu keessa dhiitee isin ergachaa ture OPDO OLF falmachaadhaa ture sabboontonni Oromoodhaa gaafa isin Tigree fuutanii ganda keessa deemtanii barbaadaa turtan qabsaawaadhaa turan wareegamaadhaa turan qabsoodhaaf madaawaadhaa turan malee garaa reebanii madaawaadhaan turre sabboontonni Oromoodhaa miseensonni waraana bilisummaa Oromoodhaa hooggantoonni bilisummaa Oromoodhaa hooggantoonni jaarmee Oromoodhaa khabiraatis walamni bara isin diinaaf kophee haxaawaa turtan goftoota keessan kana itti qabsaawaadhaa turan akkamitti waan kalee keessa qottan uummanni Oromoodhaa ni irraanfatettanii hanganumatti bakka isiniin hin malleef keessanii qabsaawaa if gootanii isin gantuun sabaa isin xuriin sabaa isin xuriin hawaasa isin warri haadhaa fi abbaa fi garaadhaaf jecha jeessu xurii hawaasaa ta'uu keessan if dagattanii arra bakka isiniin malleef keessanii juntaa ergamtoota TPLF ergamtoota Egypt wama gaafa dargiidhaa jechaa turan wama gaafa TPLF isin barsiise isin jechaadhaa ture arra Oromoodhaan jechaadhaa jirtan eenyuutu ergamaa TPLF clear ummanni Oromoodhaa arra qawweedhaan mataa gubbaa dhaabbattanii dubbachuullee dadhabu garuu garaasaa keessatti tolchee beeka guyyaan itti akka kanaaf dhiyaatan guyyaan waan dubbattan kana deebitanii itti gaabbuudhaaf jiraattan fagoon jira duulli amma seentan duula keessaa bahuudhaaf hin teenye naannoo Amaaraa Sudaanis lafarraa qaba lafasaa dhufee qabatee jira raantan miidiyaan Itoophiyaa cufte afaan qabate mootummaa Sudaan lafasii tan amata dhibbaa ol irratti wal falmaa turan lafa naannoo Amaaraa qabdu dhufteeti waraana fiitiin qabattee jirta raantan miidiyaan Arabaa miidiyaan Sudaan gabaasaadhaa jira afaan Arabaatiin sooshaal miidiyaa ubbatti gabaafamaadhaa jira mootummaan shiftaan Abiy Ahmed hogganu kuni hafuuran baafne miidiyaan isaanii dubban eessabbaa isaanii dubbatan caljan lolammoon keessa jiran lolli biraa gubbaan dhufe hafuuran baasanii jechuudha booddeen keessan gaarii ta'uudhaaf hin deemtu amma garuu yakki ammaan tana isin godhaadhaa jirtan kun yakka dhiifama qabuu miti yakka dhiifamni isiniif godhamuudhaaf taa'uu miti Shamsuddin Xaadhaa sooshaal miidiyaa gubbatti waa poosti godhuudhaaf hidhamee mana hidhaatti torchitaadhaa jira copy paste godhuudhaaf waan namni barreesse fuudhee poosti godhuudhaaf mana hidhaa keessaa baatii 6 rakkachaadhaa jira arra inni mana hidhaa jira abbaasaa kana gahan carraaqqatee ilmaan guddisu abbaasaa fuudhaniiti mucaan kee Facebook irratti waa katabaa ture atis yakka bajanii abbaasaa fuudhanii gubbaadhaan hidhan laalamee Oppidoon gaafa TPLF ergamaa turte moo ammarra wayyaadha nama mana hidhaadhaa jiru ilmisaa abbaasaa ka ilmaan guddifatu kana gahan carraaqqatee maatii gargaaru lakki amaduu mucaan kee Facebook irratti waa katabee jira atis shakkamaadhaa hoottu jenee abbaasaatis gubbatti hidhan This is OPDO. OPDO'n bantan. Tanaafi khalirra arra hammaachaa deeman jarri wanni arra hammaateef maali? Nuutu yakka isaanii kan kalee isaan Oromoo irratti dalagan diinaa wajjin dhaabbatanii lakkii mee yoo deebitanii Oromoodhaaf hojjettan. Hayyee dhiifama isinii goone. Gooftaan keenya ummataa kana booda ummataa alam baanu jettanii hayyee isinii haa ta'u jennee isin laalla jennee haa jijjiirama kanaaf fuudhaatiin qeessaa. Hayyee meenuun deemaa isin laallaa jenneetti khadin santu arra Oromoo tuffachiisee akka OPDO'n arraas qe'ee Oromoo keessatti dhiiganneetu Oromoo xiqqeessitu nuutu carraa kenneefi jechuudha.
kanawattu lolli ammaan tana deemu kuni lola guuza qabsoo oromoodhaati ana akkasitti ilaala akkumaan guyyaa duraa jedhe lolli kaabatti deemu jiru TPLF fi nafxanyaa iddoo deemu jiru guuza qabsoo oromoodhaati guuza qabsoo oromooti maaliifin kana jaa kawal dhaw jiruutu warra wajjin ta'ee halee dhiiga oromoodhaa gannaqaa tureetu arra wal afaan deebee wal dhaw jira ilmaa fi abbaa oromoo nyaachaa ture oromoo qoqoraa tureetu arraan tana wal nyaachaadhaa jira kuni guuza oromoodhaati gargaarsa oromoodhaati jabdi dachuu tokko tokko nuuf firaa miti OPDO'n fira keenya taatee TPLF diina keenyaa miti kana hubadhaa irra hamaan ka qe'ee teenya keessa beeku ka obboleeyyansaa diinaa wajjin dhaabbatee ajjeesaa ture diinni hamaan oromoodhaa OPDO'dha namni qe'ee isaa keessa diinaan deemee qe'ee isaa keessaa obboleeyyan fi nyaachaa ture diinni keenya hamaan OPDO TPLF caalaa yes TPLF nuuf alagaadha Tigreen nuuf alagaadha Tigreen qe'ee teenya hin beektu Tigreen keessa keenya hin beektu Tigreen afaan keenya hin beektu Tigreen aadaa teenya hin beektu ka aadaa teenya barsiisee afaan keenya hiikee fi hunoo gurbaan kun caffeeraammis jedhama seenaan isaa seenaa akkanaati gurbaan kun ajjeefamu malee qabsoon teenya fiixan baatu caffeeraammis nurraa ajjeesaa jedhee kakalee quba nutti laachaa ture isini OPDO'dha isin arraas waan kanarraa addaa godhaan jirtan if keessatti if jijjiiruu hin dandeenye maaliif waliin qorattan isin hundinuu gosa tokko haa isin hundinuu yakkamtoota abiyyi irraa eegalee hanga ka qabalee keessa ka gaditti isin hundinuu yakkamtoota dhiiga oromoodhaatiin laaqamtanii jirtan imimmaan keessan kana booda dhaabbanneeti isin kofalla malee isinii wajjiin imimmaan oromoon hin naqattu dhumaatiin teessan oromoodhaaf gammachuudha malee gaddaa miti xiqqeenyi keessan oromoodhaaf injifannoodha malee kufaatiidha miti isin mohamuun oromoon injifachuudha maaliif gantootaan nu keessaa dhumaadhaa jira gantootaan nu keessaa bahaa jira saba keenyaa qulqullaawee xaaramaadhaa jira kanaafi lolli kaabat deemu silaa bilbilee akka jahannamitti gantoonni kun oromiyaa keessaa ol deemeetti dhume yes hideegar lola oromoo laallatu miti garuu gantoonni dhaqanii dhumuudhaaf hulaan banaadha wanni taa jira kan waan takkaan isin waan namaa Tigraay irraa barreesse namni Tigraay irraa barreesse namni oromoodha nam 800 wali qabee poolisii oromiyaadha abiy naannoo Tigraay geesse nam 800 keessaa nam 33 lubbuun hafe warra dhume keessaa akkatti dhume isin mageeffadha akkatti dhuman naannoo Tigraay dhaqanii daangaa Amaaraa fi Tigraayitti lola banameen akkatti dhuman waan nama gaddisiisu lola Tigraay wajjin seenee achitti warra dhumee achirraa baqatee gasseene naannoo Amaaraa gaddeebe nama loqoda qabu nama afaan Amaaraa akka gartee jaraasa hin dubbanne oromoo ta'uu si barraan mattaawaqaan kee mattaawaqaa oromoodhaa taanaan jaruma fannoodhaa fi milishaa naannoo Amaaraatu si jeessa namni oromoodhaa halolaaf Tigraay dhaqe baqadheettiin gaddeebetti lubbuun isaa baatu Amaaraa si jeessa oliin deematti milishaan Tigraay si jeessa lolli kun lola keetii miti lola silaalatuu miti lola Amaaraa fi Tigraay iddoo lafa walirraa fuudhan deeffachuudhaati dhassi silaalatu bakka silaalanne waan dhayxeef gaafa chirraa baqattee naannoo Amaaraa gasseente Amaaraa si fannisa sin dhiisu ijoollee wani chirraa naayim ijoolleen 33 mataa wal qabatteeti Tigraay keessa walirraa fi kun jira akka chirraa gadi hin deemne Amaarin dhiisu saayiboota isaanii achirraa isaan biraa dheessee gasseene naannoo Amaaraa keessatti fannoodhaa fi milishaan Amaaraa akka malee godhee ajjeese oromoo ta'uu isaanii qofaan kun so wanni OPDO'n
godhaa jirtu fi lollimmaan tana deemaadhaa jiru nuti wanni deeggarruuf TPLF waan kalee TPLF nu goote irraanfannee yookaanis furmaanni qabsoo gurbaa kana bilookiin godhaa qaba. Gula mana deebisee so I have to block him. Kun amala khiyya ifama yoo dhagee fitaa irratti illee guutaa singoonee lama deebiftee na jeettee I have to block him. So lolli kuni lola Amaaraa fi Tigreedhaati. Amaarri lafa Tigraayitu nurraa fuudha jee falmachaadhaa jirurratti wareegamaadhaa jira biyya fiitiif lafa fiitiif. Tigraay naannoo fi naannoo Tigraay eeggachuudhaaf kabajaa mootummaa naannoo fi eeggachuu fi kabajaa saba isii eeguudhaaf lolaadhaa jirti. Akkeessa Oromoon ni galchaa? Hin galchu. Yoo ammoo akka diinnan keenyatti keenyee kala'oo taate TPLF diina keenya nafxanyaan diina keenya hamaqaa Oromootu dhagahuu hin barbaanne OPDO'n garuu ergamtuu jalee Oromoo keessaa baatee maqaa Oromoodhaatiin Oromoo xiqqeessaadhaa jirtu jechuudha. Garaagarummaa takka illee hin qaban Oromoodhaaf. Kanaafuu wanni maanta jarri OPDO'dhaa dhiyeenya kana ofaadhaa jiru arra. Abiy Ahmed wanta hojis gammachuun qabu hooggantoonni naannoo Amaaraatis wal jaaranii kana jara gartee meeshaa Tigraay ijoolleen Tigraay ergachaa turte guutumatti gartee nuuf dalaguudha qabanii waan jiru itti baasaniittis banii isaanis gaa namaati nuti zama mootummaa taane jedhanii waan yaadaniif waan kana firraahu eega jarri Amaaraa nukke kara Oromoodhaa addeebineeti sabboonummaa san nuti lakkii Oromoodhaa nuti federaalizimii diiga yoo ni bar federaalizimii kana itti amantan Joowar Maamafaa maal yakkanarra hidhamaa jiran jarri hooggantoonni ABO'dhaa hooggantoonni KFO'dhaa maal billeessan eega isin wallaalaa fi qabdaniiti hayyoonni dhiyoo tana wanta ko arke namni maxxansee Itoophiyaa keessatti Oromoo taatee yooni fiiguu dandeesse Olompikiif dhiyaattaa yoommoo sammuu qabaattee nama jabaa taate Qilintoo dhagaltaa lameen keessaa takka isheenta si galtee arra Itoophiyaa keessatti Oromoon waa beektu Oromoon sabaaf yaaddu warri sabaaf laalatu sabaaf qabsaawaa ture ka dhugaadhaa OPDO'n qabdeeti hidha guurtee warra dhugaa ifiif gootee as baate beekaan Oromoodhaa mana hidhaa jira hayyuun Oromoodhaa mana hidhaa jira mee laalaa namuu OPDO'n fi qabdee deemtuun jira keenya nama OPDO'n fi qabdee deemtuun nama OPDO'n biyyaaniin bulcheettu mee laala if dura haa laala warreen Oromoo keessaa warreen mana hidhaa jiruu fi warreen OPDO dabballee OPDO ta'ee ala kanaa wacu kana mee wal maddii qabaa laala warreen sabaaf yaadu kan dhugaadhaa kan dandeettiidhaas qabu kan barate kan sabaaf dhimmu sabaaf yaadu hidha guuree gubbaa ta'aniiti beektotiin nuutu isiniif yaada hayyoonni keessan numaatii numa fudhaa qabsaa'onni keessanis nu achi khabiraanaf ni OPDO matana fudhaatii nu jala deema yoo diddan dirqiidha sigale beekadda OPDO kanuun jaa so waan akkanaa kana irraanfachuun qabnu OPDO'dhaa fi biltsiginnaa OPDO'dhaatii fi biltsiginnaa naannoo Amaaraa iddutti addaan fottoqinsa hamaa garaagarummaa hamtuutu dhalachaadhaa jira walitti bu'insa hamaa dhalachaadhaa jira gaafiin biltsiginnaan Amaaraa qabduu fi wanni OPDO yaaddu wal dhabdee jirti kuni aangawoota Abiyyi irraa eegalee Abiyyi fi Dammaqaa Mokonnin iddoo gammachuun hin jirtu dheengadda waan jenne geessan aangawoota OPDO keessaa bahe ka afaan Oromoo dubbatu kanaa fi aangawoota naannoo Amaaraa iddoo
gammachuun hin jirtu booroytee jirti. Hayyoonni Amaaraa wal jaaree tokkoomee qindaawee afaan tokkoon dubbachaa jira. OPDO'n hudhamtee jirti. Hudhamtee jirti. Maaliif OPDO'n sabasii Oromoo madeessitee jirti. Akka Oromoo keessaa bakka hin qabne akka gaarii beekan. OPDO'n Amaara qabatteeti nafxanyaa qabattee leenjiftee qawweetti hiitee qa'ee Oromoo keessatti Oromoodhaan ajjeesaadhaa turte kana uummanni Oromoodhaa akka tolchee beeku akka gaarii beekan. Akka Oromoo biraa dhiifaman qabne akka garaan Oromoodhaan madaadhaa. Wanni dirree dhawaa qofa keessatti ta'e gahaadha. Seetaanaa ijaaranii itti hidhanii uummata Oromoodhaatiin fixaadhaa turan gahaadha. Wanni magaalaa Adaamaadhaa keessatti gaafa Joowar Maamilatti ajjeechaa aggaaman nafxanyaan Abiyyi Ahmed hidhachiise ilmaan Oromoodhaa fixe gahaadha. Wanni magaalaa Asallaa keessatti ta'e gahaadha. Wanni Wallagga guutuu keessatti hidhamte osoo barataan tokkollee hin butamin milishaa naannoo Amaaraa fidanii Wallaggatti gannaqanii ilmaan Oromootiin fixuudhaaf godhan gahaadha. Kana maaliif hin jedha? Amas sadeen kana OPDO'n Amaara ifi qabdeeti Oromoodhaan dhawaadhaa turte jechuudha. Kun dhiifaman qabu. Kana uummanni Oromoodhaa irraanfachuu hin qabu. Kana booda jara kanaaf dhiifamni hin jiru jechuudha. Torban kana gaafoo libboonii akka aadaa isaanii gad deebi'anii nuti warra federaalizimiiti, nuti kana, nuti daangaa hin qabnu, nuti maarreedhaa guujan. No. Isin hattuudha. Isin ergamtuudha. Isin xurii hawaasaati. Isin waan bakka buutan hin qabdan. Isin Oromoo bakka hin buutan. Isin warra ama 27 garaadhaaf TPLF hudduu keessa dhiittee ergachaadhaa turte ziqqaaciidha. Isin warra sammuudhaan yaaduun dandeenye warra garaan dura dhalatee jechuudha OPDO'n. Akkatti itti himuu danda'uudha qaba. Uummata keenyaaf yeroo hunda aappileetii kennaa deemuudha qaba. Ergamtoota juntaa OMN maqalirraa dabraa hunoo abaluus ergamaa juntaati maarree wahuma kalee isiniin jechaadhaa turan. OPDO arra hugguun namaan jetta asiraan hin qaanfadhu. Asiraan OPDO ta'e waan garii jechuun hin qaanfadhu natti ulfaata. Waan uummanni ittiin na beeku maqaa keessan maqaa isinii moggee uummanni Oromoodhaa yeroo dheertuudhaaf bitamtoota jechaa ture. Hugguun maaliin qabsaa'u bitan? Qabsaa'onni isin ammaan tana bitamoodhaa jettaniin kun bara isin bitamtan sanuu sabaaf jecha garaa hidhatanii agabuu gaara keessa galanii sabaaf qabsaawaadhaa turan. Bara silaa bitaman, bara silaa gatii baasan sanuu. Silaa isaan bitamanii OPDO'n bar hin barbaachisu. Silaa bar qabsaa'onni Oromoodhaa, addunsummaa Oromoodhaa bitamtee waliigaltee TPLF hojii haatte bar silaa OPDO ijaaruun isaan hin barbaachisu ture. Gaafasiyyuu gaafa isin garaa reebdanii garaadhaaf uummata keessan fixaa turtan qabsaa'onni har'a isin ergamtoota diinaa jettaniin kun beelaan garaa hidhaniiti dheebuu aduu fi qorra keessa sabaaf qabsaa'aadhaa turanii jechuudha. Har'a isiniitu gantuu ergamtoota TPLF afaan qeeran qabatte Oromoon afaan qeeran qabu waan fedhi dubbata. Isiniitu qabsaa'oo ta'an har'a gantuu ja'aa jechuudha. Look at yourself. Mee iflaala. Mee waan jettan kanaa fi jecha keessanii fi isi wal maddii haaya. Jecha keessanii fi dalagaa teessa wal maddii haalaala. Warra maasii ergamtoota jettaniin kana achi baasaa laala. Jara kun yoom ergame? Dhiiroo wanni kun Oromoo biratti fudhatamanii qabaa. Oromoon nurraan fudhatti waan jiru. Think about this. Jiran. Akkamitti isin OPDO'n ergamtuu TPLF namaan jette rabbiyaati. Ergamtuu juntaadha. Badheen gadda. Silaa xiqqoo turtanii faa amma soddonfaa teessanii gartee xiqqoo uummata irraanfachiiftanii maqaa keessan kan ammaasii maqaa dheengadda OPDO irraa ODP gootanii ODP irraa lakkii nuti kun hin ta'u PP jettan kana biltsiginnaa
jettan kana silaa xiqqochiistanii gartee hanga uummanni irraanfatu. Hangartee silaa dhaloonni haariin ijoolleen daa'imaa xiqqoo ol kaatee gartee maqaa bilchiginaa kana isin bartee piippii lakki warra kun piippiidha. Maqaan oppidoon tamii jettee silaa gaafachuu silaa achiin geessanii wal. Isin garuu wanni gootan cufti buuxan qabdu. Maaliif? Reefuun jee warri oppidoo ta'e kuni warra xurii hawaasaa warra doofaa wallaalaa maraataa warra garaa reebu ganda keessaa guuranii hayyuu hidhaadhaa ergamtuu nama isaan ergamu ta'u wali qabanii oppidoo isin godhan wali qabanii oppidoo maqaan keessan oppidoodhaa hojii isa kennin raawwattanii kana godhaa jedhanii isin jaaran. Sanuma. Kanaatu wallaalli keessan ammallee isinirraa mul'achaadhaa jira. Ummata Oromoodhaatiin waliin beektan. Kalees Oromoodhaa fi oppidoon duudaa fi garaadha ture waliin beekan. Arrallee Oromoodhaa wajjin waliin barre. Oromoon maal yaaddi? Maal barbaaddi hin beektan. Rakkoon teessan guddaan kanaa jechuudha. Akkasii khutbaa arraa asirratti raawwadhaa. Warreen teesseen hordoftan fayyaadaadha. Of course zaan seen zaahamtuudha. Midnight booda warra dhufuuf walii share godhaa silaas viidiyoon su teessee warreen amma dhuftan viidiyoo kiyya irra deebi'aatii dhageeffadhaadha. Warreen yaadannaa mormii qabdan in case warreen waan caffeen as kana waliin galle arrabni furmaan ta'u. An arrabni arabootti ilaalu. Yaada bilchaata qabaattan barreessaa naa barreessaa. Yaanni kee asi sirriidhaa miti asirra waliin galuu tananni sobdee caffee lakkee oppidoon qabsaa'otaa akkamitti oppidoon gantuu jettaa akkamitti oppidoodhaan xurii hawaasaa jettaa an oppidoon qabsaa'oo ta'uudhaaf ragaa kanaan qaba akkatti jajjaboodhaa jeetti na barreessi. An nama sammuun banaadhaati. An oppidoodhaa miti. Kagaraan yaadu sammuun yaadu. Niin dubbisa deebisaa gaansee. Asirraa arrabni wal arrabsuun nothing amala oppidooti. Namni hogguu mo'ame waan dubbatu dhabe hogguun isii mormuu hin dandeenye karaa arrabaa deema. Easy. Namni hogguun isii mormuu dadhabe yaanni kee isarra guddate isarra ulfaatee rakkate si arrabsa. Wanni laaftuun arrabsuudha kan nama arrabsuudha laaftuun. Yaada namaa challenge godhuun yaada mormuun ni jabaatti. Sammuudha barbaatti. Waa yaaduu danda'uudha barbaatti. Garuu arrabsuun laaftuudha. Warree waa arrabsa yoo dandeessan arrabni waa takka illee nan godhu. Nama biraatti illee waan godhu. Arrabsuu caalaa can I challenge caffee raammis if gaafadhu. Yoo challenge godhuu hin danda'a lakkee caffeen sirriin jiruutii amansiisuu hin danda'a. Caffeen akkamitti oppidoo abaara oppidoo sirriitti yoo jette as kootu nama sammuun banaatti hojjaasuu jirtaa naa wajjin. Naa barreessiif hin barreessi. Fayyaa ta'a fuulduraaf kun sirii gorsa guddataan jaa warreen waa abaartan nama arsitan ana qofaa miti khibiraatiis. Arrabni furmaan ta'u. Oppidoon Abiyyi Ahmad ijoollee akkatti leensan. Maallaqa kafalaniitii fi sooshaal miidiyaa gubbaa dhaqaatii laayivii seenaatii nama arrabsaa, abalutti barreessaa, nama qabsoo Oromootti keessatti cimee qancaree keessatti ture. Nama arrabni waarraa taru, nama maasfaaruun gammachiiftuu miti, nama arrabni ni sammaasii qalbii cabsuu miti. Maaliif? Waan hin godhu dubbadhu akka gaartaa waan hin beekuuf. So, akkasitti haa yaannuun siin ja'a. Fayyaa ta'a yeroo gaarii.